koreen ogeeyyii waliinii akkaataa hidhattoonni tigraay hidhannoo itti hiikatanii irratti shireettii mari'ataa jiru urumaa waliigaltee nageenyaatiin piritooriyaan koree ogeeyyii waliinii karoora akkaataa hidhattoonni tpl hidhannoo itti hiikatan qopheessu guyyaa qaleessaa 329 irraa eegalee shireettii hojii isaa eegaleera. koreen dhugeeyyii waliinii mootummaa federaalaa fi hidhattoonni tigraay irraa walitti dhufee guyyoota itti aanani muraasaatti hojii isaanii xumuramaa jedhameeti eegama. karoorri koreen kun baasuu hidhannoo hiikachiisu kaampii galchuu fi dhimmoota kanaan wal qabatan kan deebisuu ta'aas jedhame. hojiin karoora baasuu dhimmoota teeknikaa ta'anii harkifachuun isaa kan beekamuudha sadaasa 22 bara 2015 finfinnee tajaajila koominikeeshinii mootummaa.